amna la yaridi gadeebite amna la yaridi kurooti yuuti kurooti yar guujirtani boqolii toban afartii waan cufaan birgadee jeddaa namkan iko baleysaa yeesa ijaara saniyad asalaamu calaykum taan tana meesitu yaadanna seene yaadsuni wasoomi garri tabaanasa iyoolle kahima taariyati yaati waltinga dhufne baada dubbisu walgaafanne ka mudda guddo walgaafanne dhibi baanasa namun baanas keessa dhalat ka baanasa guddat ka dhibisii beeku baasu dandahaae waliiyanne baada suni meesa ir waliinteefanne nairobiitti wiiggi wiiggi laman mirreejani dubbii taani walti deddeebifne naani anini tun dubbiin dubbinama tallaabiti jajjabdu fulat fedhanenani tallaabiti sun itti fudhadhee akkasitti kiitti mbii ka baanasa itti fugabaase agisan nar qabatani kuraa nagar qaartani waan cufaa nagar qaartan fedha kub qabaadha taan talammeessitu waqta ameejan kana zaayida abaartii laf jirti suniiftu agnu rabbi guddaati kanano ak qaraa dhib abaarti kan rabbiin guddaani ak mudda gabaabdu irratti nurra fuun dubbiin abaartii tun ta am guyyaan bisaan dhaba ta horiini magri dhaba ta horiin obba'u jirtun dubbi sirkaali mudda guddo irra gashaqe sirkaali irra gashaqeuti horiini wanni sira leeftu horii ka beese ka waan abaartiitin laalan ka waan bisaaniitin laalan arki dhufti qabdi cuftinu arki masuula dhufti yoo masuuli sira leeftu nu kalee erganninni masuuli jabaa sila dubbii abaartii ar dhuguyya kan irraan dubbatan illeeni baajet sirkaali laattoch akki sira leeftu drought mitigation karaa isii cuf sirkaali latoch yoo afte gar sirkaalaatti nafne sirkaali guyya cuf beese erguu jira garuma sira leeftu masuulaa tafte yoo rabbeede sunlee isbeddel irra qabanna akki sira leeftu waan sun qajeelte cuf talidiisii kee jirra yoo rabbeede tanaaftu arki naunga kiitti kanata walii dabarruen wanni qabatan zaayi dhuug yoo in himnaedhan keessaan baan namiin cuftin sila arbirre jate abbo maal warbaanasaa qabatti yoodhan sila waan zaayi daimat ammoo wanni waan cufir muhimaa qabachiiti sun ganni kamu kaambeena namakasii dirkan kee gabbaha kamu gaari armi dhaabee gubbaa ijate yoo isan mbi naa kennitan yoo isan ktmc naa kennitan yoo rabbeedh waan akkana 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 qabadhedha wanni kaan cuftinu baada ganna furiinu mafti nuuma fulataan tafa wanni keen dhibi keen kaa fulumtaan ta'a nami sochoos hin jirtu fulumtaan taf tanaaftu ar dhaku gurba baanasa ka dirkana dhalat ka nami arme cuftinu fuul beeku ka iyoollee dhaleeriti ta arme cuftinu isii waliin duri dirkanaga guddat ka yaase arme jiyaarsi duri cuftinu karaga murse gurba koraati taneega gufuta taneega naangayyadhe ka nami arme jimaallimoot kiyya ka cuftinu na beeku ar dhiyoo rabbeedhe kiitti kanaas fursaddii tan naa kennaa san yedha agnu san leeftu dubbii baanasatan waan san leeftu dhiba ka bisaanii waan san leeftu ka isibtaala waan san leeftu abaartii dubbii tan misima agnuini fulatana iqsine takkatan baada ganna furiitti nagaafatani nuurdiin guyyaa barana artejat waan akkanaete maal iqsite isaabtii irratti arti waliinoofni fedha yoo rabbeedhe ajenda tan nar qabadha yaad kan nar qabadha akkasitti awaliyyaan waliiyanne tana jira kub qabaadha youth empowermentiif women empowerment zimmin ganni shanii ka gaddabre dirkana nami uweezo fandi fudhatin hin jirtise turuu uweezo fan turuu constituency fandi kee gadhufti nami hin fudhatin hin jiru zimmin ganni shanii kaami ganna furiif nus reejan eegi sirkaala hareesa ka hin baanasa dhuu gaafadhe yar uwaa keeni dhuu gaafadhe dubbi uweezo fand taganni gaaf 2030 sirkaalli huruu gasee lonchan uweezo fand sun argachuu jirtu edhe gaafadh nami anin hoj dhibbi keessa 99 uweezo fand gaaf sirkaal 2013-2017 mission aante eegisun agar callanu yedh yoo rabbeedhe population laftana guddinni kayim population laftana gar guddinni womens yoo rabbeedhe dubbi uweezo fand suni fula isiin itti baddeilleen gaafanna fula isiin ejjitulleen gaafanna yoo rabbeedhe yoo isa sirkaal kan nu waliin qabannee ijaarre agnu dubbi sun gaddeefine jajjabeessine youth empowermentiif women empowerment tochin feena yoo rabbeedhe sirkaal kan irra qabadha awaliin ijaarru saniyedh inshaallah cufirri faayidaa warbaanasa ta cufirri sila warbaanasa qarqaartu dubbi baazari olocation mudda guddoo kariibu ganni sadii fm keessa caqasuu jirra
iyoleen ka yimaata baahlasa wal qabatee maanbuu baasarii tan saayid dubbachuu jirti. Ganni shanaan sun keessa iyoolee waayetu baasarii olokeeshon wanni dur yaaroleen ta'e nuun qarqaartu beesasii deebita baasariiti baasarii faan takkinaa arganneen ayeti iyooleen istuudenti chooftinuu tan Nairobi nu walagarra. Waan waan baasarii sun iyoolee baanasa dhalatti tabaanasa gaguddo tabaanasa soomtu dhoowweelee nu afaan hin beeku. Wanni sun akki iyoolee sun baasarii sun itti karaa dulmaa. Nam istuudenti ka ganni sadeessu ammaata yuunivaasitii kee jiru beeka baasarii marro tarku abdilaayi marro torbaan hin arganna ayeti guyyaa dheenga da Nairobiitti. Dubbii zaayitti fuulamtu. Yoo rabbeedhi kuwaaliti eedikeeshoo sirkaalii keenya guddoo jajjabeesse akki inni jajjabeesseen akki baasarii na cuftuun argatu ni jajjabeesse. Dubbii baasarii sunillee jabeessine iyoolee ta'een ta'e iskuul arma soomti cufa isiin bakka taasharii yuunivaasitii eedikeeshoon isiin turuu baasarii faan dhoobbaafatu taliidii sun qaba yoo rabbeedhe sirkaala kana nagadheessa akiitti kan waliin ijaarree itti dabarru inshaallah. Baas wanneen durii yaarulumin marti amna la yaridii gad deebiti amna la yaridii kunooti yuutii kunooti arguu jirtani. Boqolii toban afartiif waan cufaan birgadee jedhaa nam kan ikko buleessaa dhiyeessaa ijaaraa saniyyeet. Asalaamaaleykum. Hurufii yaasa arba jiru waan ta'u la gaafate. Yoo rabbeedhe maamboo xisbii ta nomineeshon naga dubbaafande barwaanis yoo rabbeedhe siniin baati chamaana neejuun chama sirkaalaati ta jubliiti akkasuma hukumaadhaa saniyyeet inshaallah. Chamaan jublii.